Maakiin qalbiin beektu foonaadha. Yeroo si argu qo'e qaxxa'e. Surree qaaraa gixxillitti goote. Itti si caala. Yeroo si argu qo'e qaxxa'e. Moo'in ragaddiiseen ba'a jedheen. No. Anatu mooyuu qaba. Amma baay'ee nama qaxaqqaxeen dhufe, leenci natti gadhiifame. Moo'in ragaddiiseen ba'a jedheen. No. Anatu mooyuu qaba. Amma baay'ee nama qaxaqqaxeen dhufe, leenci natti gadhiifame. Oho, way way, ehehe, maalo. Yaraachuu koo maali sila nama Oromiyaatti si wallaalee jira. Oho, way way, ehehe, maalo. Yaraachuu koo maali sila nama Oromiyaatti si wallaalee jira. Yaa immaamma, dubarii nu moote, surree qaaraa gixxinnitti goote. Oho, way way, ehehe, maalo. Yaa immaamma, dubarii nu moote, surrii jiinsii gixxinnitti goote. Surree qaaraa gixxinnitti goote. Surree jiinsii gixxinnitti goote. Guys, Qajuun jira. Bareeda laashaa. Ana moo isheetu caala bareeda? Ara, sun gaafiidha, isiidha. Isi si caala. Ka'e ishii, qixaatiin kee gangalachuudha. Lafarratti gangaladhu deemiti. Ka'e, gangaladhu. Ee, gangalachuu. Ragadina. Azaabiin qayyadhu. Isheen si caala bareeda. Ka'e, gangaladhu. Aran gangaladhu, nan ragada. Hin barbaadu, hin barbaadu ragada kee, qaqi gangaladhu. Ishi, deebisee si gaafadha. Deebisee si gaafadha. Ana moo isheetu caala? Maakii. Gaafiidha. Gaafiidha sun. Maakiidha. Eenyudha? Maakii. Anumaan bareedu. Anumaan bareedu. Isiin si caalaa bara. Namni lameen Rabbi nama maraa bareechisee uume bar, namni tokko hin fokkotu addunyaa kanarra yoo na gaafatte. Babbareedinaan. Oromoo nyaatamni raachuun kee nyaatamti yeroo. Foonaa dhaga'e. Gurraachaan si eegaa abootee boo. Siddiqqaate itti yaa dabalu. Saaskii dhagaa kun ati addunyaarraa tokkoffaadhaa bareedina. Uummata koon soban, dhiifama naa godhi. Uummata koo akkas jedheen soba. Raju, you're cheating. You can't do this. Godhuu hin dandeettu. Go. Raachuu, mucattiin. Ila gammee gammada lafa hin teettu hin kaayu. Amma falmattuun bareedina addunyaarraa tokkoffaadha jedheen post godha. Yaa, adabbiin keessan situu filate. Commentiidhaan immoo shimaakiinoo naan jedhu. Maalan jedhu? Obboleettii tiyyaa jedhuu dandeetta. Obboleettii tiyyaa jedhuu dandeetta. Rakkoon hin jiru. Daa'e godhiif bakka raachuu. Daf barreessiif. Intala You can Oromoo say nama akka obboleettii tiyyaa falmiyyee addunyaa kanarra bareeduun jiru jedhuu dandeetta yoo salphaasiif ta'e. Gaarii kunis. Garuu falmi ilaa dhagaye. Ani post Tiyya falmiyyee, and then after that godhuu qabda dirqama. Maakiin ilaa maakiin gaafii koo qalbiin beektu foonaadha. Si ajjeesti. Tittaaf. Anas si jedhe tittaaf. Foonaadha koo, si qalti tittaaf. No, godhu. Ani jaalladhu gaafii koo. Ani argeera, engaddan arge mucaa wayii wajjin game taphadhe akkasitti Ara godhaa. Raachuu, kana dhagayuun barbaadu. A'aa. Already si moo'ee, godhi waan siin jedhe. Yaa. Girri girri kan dhiise. Gammee. Qabadhe dhaggeeffadhuun barbaadu. Allo gochuu sirra jira. Beessanii si toleessu, beessanii si toleessu. Akkaan onneerraa si jaaladhu beekaa, shakkiin naatti dhiisu, shakkiin naatti dhiisu, shakkiin naatti dhiisu. Hamattuun seetuu, kumaatama waan dhiyaate, kumaatama.